Akkam jirtu bagana gaanaftanii eegaaras viidiyoo bareedaa kan ittiin bohaartanii fi kan daawwattan isin qabadee dhufeen jira. Amma dhuma viidichaatti hordofaa rakkataa kooti amma gaamanumaa gara viidichaatti. ከዚህ ህዝብ መወለዴ አዝናለሁ። ውሃውኝ በቀረው በእናቴ ማህፀን በእውነት ከዚህ ህዝብ ተወልጄ ተቃጥዬ እድሜን ሙሉ ምንም ሳልጠቀም በዚህ ደረጃ ህይወቴ ማለፉ ውሃውኝ በቀር ደስ ይለኝ ነበር። በእውነት እግዚአብሔር የሚባለው ካለ እኔን መፍጠር የለበትም ነበር። ውሃ በሽንት መውጣት ነበረብኝ። ከዚህ ህዝብ መወለዴ ይቆጨኛል። በእውነት በእውነት Tolega egaa akkuma agartan warroonni kun qeessota mana amantaa Ortodoksiiti. Egaa akkuma argitan kana caffaraa jiru, sirbaa jiru natti fakkaata. Namichi kun baay'ee aaraa jira jiratti kan namicha hin beektu Moxaa kan jedhamudha. Gara kanatti baay'ee aaraa jira jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuuf qeessonni kun hojii isaanii gaafa laattu baay'ee dadhabu halkan guutuu qiddaasii qaddasaa buluu kan guutuu jechuudha otoo rafin kan isaan hojjechaa bulanii. Garuu immoo amma san dadhabaniitti achii ba'aniitu immoo yeroo tokko tokko dhugaatiin isa keessa waan jiruuf keessattuu yeroo qiddaasii sanaa ba'an seeramoonii tokko tokko yoo jiraate wantoonni dhugaan achitti dhufu waan ta'eef wantoota isaan gaafa fudhatan xiqqoo immoo qixxiree wantoota akkasii yeroo tokko tokko siru waan ta'eef kunis kanuma agarsiisa. Egaa qeessonni wantana akkasii agarsiisuu qabaatan jechuudha. Amala akkasii agarsiisuu qabaatanii qeessonni abbootii amantaati. Isaan kun immoo amantoota warra kaan warra amantiidhaan baay'ee hin bishaan warra wangeela hin beekne fakkeenya ta'uu qabaatu waan ta'eef sila akkas gochuun qabaatanii. Egaa mana amantaa Ortodoksii keessatti kun baramaadha. Kun beekamaadha waan ta'eef baay'ee nama ajaa'ibu. Tarii namoonni amantii biraa keessa jiranii fi mana amantaa sanarraa xiqqoo baay'ee fagoo ta'an wantoonni kun isaaniif haaraa ta'uu danda'a. Garuu keessattuu naannoo Amaaraa kanatti kun beekamaadha jechuudha bakka. Qeessin taabota gashee ta'ee sana booda hin caffara. Manatti seerratti hin caffaru. Kun immoo walumaa galatti sirrii miti jechuudha. Hojii isaanii gaarii yoo ta'e dadhabbii qaba yoo ta'e dadhabanii dhumarratti maal gochuun balleessu jechuudha. Sila akkas ta'uu qabaatu amma danda'ametti qeessonni luboonni mana amantaa amantoota fakkeenya ta'uu gorsuu karaatti deebisuu gara waaqatti gara hafuuratti deebisuudha kan silaa ta'uu qabu. Egaa yeroo tokko tokko dogongora akkasiin jira waan ta'eef mana amantaa keessatti egaa kana cimsanii wantoota akkasii sirreessuu qabaatu jechuudha. ጳጳስ ሲያጨስ ነው አይቻለሁ። ጳጳስ እያጨሰ ምን ትላላችሁ? እስቲ አሁን ሲጋራውን ቡል እያደረገ መተው እጁን ሳም አድርገው ይሄዳሉ ምዕመናን። እኔ ባይኔ እኮ ነው ያየሁት። ትናንት ራሱ አይቻለሁ። ዛሬ ጧት ነው የገባሁት። ገብቶ ይቀድሳል። ቀድሶ ሲወጣ ሲጋራ እያጨሰ ነው የሚሄድ ቄሱ። አሁን የኢትዮጵያ ካህናት ይሄን ብታዩ አትሰቅሉንም? መሀል ከተማ ላይ ማርጌታን namichi kun yeroo baay'ee barsiisa. Tiiktookii kanarratti miidiyaa hawaasaa baay'ee irratti kan namicha kana yeroo baay'ee agarru. Egaa sirriitti barsiisa namichi kun. Garuu akka jedhutti taayyaa odeeffannoo gara kanaan bira qabu. Waa'ee mana amantaa kana sirriitti waan hin beekuuf kan akkas godhu jedheetti eegeen beeku waan ta'eef tarii kun naaf haaraadha jechuudha. Akka inni jedhutti egaa Phaaphaasiin tamboo aarsaa charchi keessaa gabbee suuta jedhee tamboo aarsaa deebi'aadha kan inni jedhu. Kun dhuguma ta'e taanaan dhugaa dubbachuuf kun baay'ee rakkisaadha jechuudha. Egaa akkuma beeknu Phaaphaasiin sadarkaa lubummaa mana amantaa Ortodoksii keessatti gahee guddaa qaba, iddoo guddaadha. Gaheen hojii isaanii kan akkuma beektan hoogganaa fi tiksee jechuudha. Akkuma tiksee loon eegdu isaanis immoo amantoota eegu jechuudha. Tiksee olaanaa mana amantaa keessatti Ortodoksii kana kan barsiisan, kan jajjabeessanii fi kan karaa itti agarsiisan geggeessaa jechuudha. Karaa biraatti geggeessaa fi tiksee jechuudha Phaaphaasii jechuun. Kanaaf mana amantaa keessatti
jarri kun iddoo olaanaa qabu jechuudha. Namoota barsiisuu, karaatti deebisuu akkuma luboota sana jechuudha. Garuu isaan kun warra Itoophiyaa waan ta'eef, itti gaafatamtoota olaanoodha waan ta'eef, warroota akkasii kanarraa kun eegamu jechuudha. Akkam beekutti Phaaphaasiin maatirree nuratanii warra maatirree qabne warra hin fuune warroota akkasii ta'uun beekaa. Warri sun jireenya addunyaa dhiisanii gataniitoo warra waaqa hafuura wajjin warra waaqayyo wajjin qofa hojjetanidha waan ta'eef warri kun egaa tamboo taasisuu dhiisiti jechootuma ulfaataa jechootuma jabaa namatti hin dubbatan jechuudha. Jarroonni kun baay'ee murteedhaan baay'ee warra fakkeenya ta'uu qabaatan jechuudha. Kun dhugaa taanaan dhugaa dubbachuuf kun baay'ee nama qaanisa. Kanaaf warri amantaa naannoo sanaa wantoonni akkasii yoo jiraatan jechuudha. Yeroo baay'ee tarii sodaachuu danda'u kun immoo akkas ta'uu qaba jechuudha. Maaliif namni tokko dogongore itti wajjin dogongoruu qaba. Namni tokko amala akkasii qabaate amantaa sana hunda balleessa jechuudha. Miseensa amantaa sana mana amantaa sana hunda balleessa jechuudha. Kun immoo deemee mana amantaa sana addunyaa keessaa baasaa kufaatii irraan gahaa waan ta'eef manni amantaa suni warroota amala akkasii qaban qulqulleessuudhaan adabbiif kennuufiin barbaachisaadha malee Phaaphaasiin tamboo aarsuu jechuun kun dhugaa dubbachuuf nama qaanessaa adabbiirree hin jaallatu jechuudha. Namni kaan maa irraa barata? Kanumaa hin beekne, kan waa'ee wangeelaa hin beekne, kan waa'ee amantichaa hin beekne maal irraa barata? ከኦርቶዶክስ ተዋህዶ እምነት ውጪ ያለ እምነት ከአጋንንት የባሰ እምነት ነው። አጋንንት አምላካቸውን አውቀዋል። ሌላው ግን ክርስቶስን ይሰድባል። ለምን? ኦርቶዶክስ ተዋህዶ የምትለው አምላክ ነው የምትለው። ሌላው ግን አንዱ ነብይ ይለዋል፣ አንዱ አማላጅ ይለዋል። ቤተክርስቲያን ግን መድኃኒት ሕይወት ትለዋለች። ጋኔን የባሰ namichi kun yeroo tokko tokko waan gaarii barsiisaa waan gaarii dubbataa yeroo tokko tokko immoo dogongora sirraa agartu. Akkuma argitan mana amantaa ortodoksii malee manni amantaa kaan seexana daabiloosidha. Kun dhugaa dubbachuuf wantoonni akkasii sirrii miti bakka. Namni waan barbaade amanuu danda'a, waan barbaade hordofuu danda'a, dhaabbata amantii barbaade hordofuu danda'a. Kun mirga. Rabbi birattirree nama birattirree. Rabbirree ati amantaa kana maa hordofte? Ati amantaa sana maa hordofte jedheetu rabbirree namarraa beekamu jechuudha. Dimokiraasiidha. Tariidhuma irratti waan gatii kennan olaachuu danda'a. Ammaaf garuu waaqa birattirree dimokiraasiidha waan ta'eef nama akka seera addunyaatti dimokiraasiidha waan ta'eef namni waan barbaade waaqessuu danda'a. Rakkoo guddaan amantaa keessan malee amantaan biraa sirrii miti, amantaan biraa seexana, dhimmi amantaa dhimma seenseetiifidha waan ta'eef kan hin beekne jechuudha. Kanaaf dhimma amantaa kiyya akkuma jaalladhu amantaa namaa ta'uu hin qabaadha. Amantaa nama kabajuu hin qabaadha. Amantaa kennan hordofaa, amantaa kennan jaalladha. Akkasuma na waaqessa. Garuu amantaa namaa immoo kabajuu hin qabaadha jechuudha. Sanaan ala amantaan koo sirriidha, amantaa wal kaan seexana diyaabiloosidha jechuun kun karaa seeraatiin nama gaafachiisa jechuudha. Maaliif kun otoo nama gaafatu hin jirre malee namoonni akkasii karaa seeraatiin illee gaafatamuu danda'u jechuudha. Gaafatamuu qabaatu jechuudha. Maaliif amantaa isaanii hordofachuu hin danda'u. Amantaa isaanii akka barbaadan deebisifachuu hin danda'u. Garuu amantaa namaatiin arrabsuun kun arraba guddaadha. መስሎት ነበረ ቤተክርስቲያን አለ አንድ ጎንደሬ ሲገደል ሜክሲኮ አደባባይ kagartan kana wantoonni asirratti arginu kun shoon kun baay'ee nama ajaa'iba.
Egaa yeroo tokko maasiitan miira keessa galee wantoota madaalan kaafne wantoota namatti hin tolle wantoota nama madaalchisan gochuu hin dandeenya. Namoonni akkasii yeroo hundee mul'atu. Beezee mana amantaa hunda keessatti jechuudha wantoonni akkasii kan mul'atanii mana amantaa hunda keessatti jechuudha wantoonni daangaa ce'anii kan nama mufachiisan amantoota kan mufachiisan tarii amantoonni sun achitti mufachuu dhiisuu danda'u. Garuu ija deebinee yeroo biraa kan laalu yoo taate waan sirrii akka hin taanee fi daangaa yeroo tokko ce'uu dandeenya waan ta'eef wantoonni akkasii kun iddoo hunda jiru jechuudha. Kanaaf wanti hunduu sirnaan ta'ee gaariidha jechuudha. Kitaaba qulqulluu kana sirriitti lafa kaa'a. Wanti hundinuu seeraan sirnaan yaa ta'u kan jedhu kitaaba qulqulluu irra hin jira jechuudha. Fakkeenyaaf Qorontos tokkoffaa boqonnaa 14:33 irratti Waaqayyo Waaqa sirnaatii kan jedhu achirratti kaa'ee jira jechuudha. Kanaaf Waaqayyo biratti wanti hunduu sirnaan ta'uu qaba jechuudha. Akka sanatti fooricanii maal tarii gammachuu ta'uu danda'a. Isaan fooritee bilee yaaduu danda'u. Gammachuu ta'uu danda'a. Karama sirrii yaaduu danda'u isaan. Garuu immoo namoota biraatti kufuu ta'uu danda'a yoo ta'e wantoonni akkasii sun amma danda'ametti mana Waaqaa yeroo deemne yeroo Waaqayyo galateeffannu amma danda'ametti wantoonni hundinuu otoo sirnaan ta'an otoo of eeggannoon akkuma Waaqayyo Waaqa sirnaati jedhe sana sirnaan sodaadhaan. Beezee Hafuurri Qulqulluun of nama wallaalchisu waan godhan waan goonu yookaan immoo sammuu keenya waan gochuu qabaannu akka hin goone nu dhorku Hafuurri Qulqulluun of nu wallaalchisu. Kan nuuf kallattii sirrii nuuf jechuudha. Kallattii sirrii irra yookaan waan sirrii akka goonu godha malee of nu wallaalchisee waan hin taane akka goonu Hafuurri Qulqulluun nu godhu jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee waan goonu nama barsiisamu nama amantaa isaa keessa jiru duwwaa otoo hin ta'in miseensa amantaa isaa duwwaa otoo hin ta'in namootuma addunyaa irra jiran barsiisamu. Waaqa biratti wanti kun maali? Intention isaa maali? Kan jedhus otoo ilaallee barbaachisaa jechuudha. Hafuurri Qulqulluun waan nama wallaalchisu yookaan immoo waan hin goone waan gochuu qabaannu akka hin goone kan nu godhu otoo hin taane Hafuurri Qulqulluun waan sirrii akka goonu kan nu qajeelchudha jechuudha. Kanaaf kun Hafuura Qulqulluun fudhachuun qabaanna jechuudha. Kanaaf mana amantaa baay'ee keessa jira waan ta'eef hanqinoonni ta'an bakka akkuma nama isin agarsiisa mana amantaa Ortodoksii keessa jira, Pirotestaantii keessa jira, kan keessa jira jechuudha. Kanaaf wantoonni kun baay'ee sirriitti ilaalamuu qabaatu. Kanaaf amma danda'ametti warroonni amantii gaggeessitan amma danda'ametti waan nama hin gufachiifne, waan amantoota hin gufachiifne, waan namoota qaama amantaa sanarra hin taane warroota bakkeerree waan hin gufachiifne amma danda'ametti gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Alaabaa lumuuxxii ofirraa qaba taanaan mana amantii fedhee haa ta'u, mana jireenya fedhee haa ta'u, Oromiyaa keessa taanaan hin gubata ganaa hiiqatti ilaal jechuudha. Oromiyaa guutuu keessatti jechuudha. Nuti alaabaa adda bilisummaa Oromoo alaabaa dhiigaan nufti alaabaa lafeen itti cabee goonni meeqa itti dhabne jechuudha. Oromiyaa keessatti manarra buufachuu miti gabbaafnee dhaabuu hin dandeenyu jechuudha. Garuu isin jechuudha amantaa da'oo godhattanii alaabaa sirna jechuudha kaleessa uummata keenya irraa harkaaf harma muraa ture mana amantaatti maxxanfattan jechuudha. Kun dhibbaan dhibbatti waan godhamuu qabu miti jechuudha. Ammallee hin xaragama jechuudha Oromiyaa keessaa lumuuxxiin jechuudha. Egaa akkuma argitan waa'een alaabaa kun deddeebi'ee Oromiyaa kana keessatti kakkaa'aa ture jira. Egaa dhimmi kun baay'ee rakkisaadha. Egaa amma danda'ametti waan sirrii ta'e waan manni amantaa tokko qabaachuu qabaattu akkasumas waan manni amantaa tokko keessatti qabaachuu hin qabaanne adda baasnee akkaataa sanaa mana amantaa keenya gaggeessuu qabaanna jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee namoonni garaagaraa hanqina mana amantaa sana keessa jiru deeffatanii dhimma biraatiif oolchuu danda'u waan ta'eef yookaan dhimma biraas itti bahuu danda'u waan ta'eef wantoota akkasii amma danda'ametti ta'uu waan godhuudha harka isaa karaa seera qabeessa goonee gaariidha jedhee fudhadhaan. Maaliif
hanqinoota sanatti fayyadamee namoonni baay'een qaamonni baay'een hanqinoota sanatti ajaa'ibaadhaan dhimma biraa keessa gashuu danda'u waan ta'eef kuni amma danda'ametti jechuudha. Otoo wantoota barbaachisne kana achi keessaa baasanii teesti mana amantaati mana amantaa waaqummaa fi dhimma hafuuraati otoo sanaaf duwwaa ta'ee baay'ee gaariidha. Akkuma beekamu manni amantaa alaabaa kan mataa isaa qaba malee kan alaabaa siyaasa wal qabatu kan qabne namni kamiyyuu beeka. Kanaaf akkuma jechaa jiran nagaa jirtu otoo amma danda'ametti rakkoo ta'uu danda'amte amma danda'ametti sirreessanii gaariidha jedhee yaada jechuudha. Warroonni mana amantaa kana gubatee jettanii iyyaa jirtan baga gubate. Ammallee kana feejuu gubachuu qaba. Lubbuu namaa achi keessatti bahee jedhan santu qalbii na cabsa malee manni kun gubachuun isaadha waa tokko waan qalbii na cabsu hin qabu. Kun biiroo faannooti moo mana amantaati? Mana amantaa yoo ta'e maaliif alaabaa kana uffachuun barbaachisa? Oromiyaa keessa taa'ee Oromiyaa keessatti ijaaramee kitaaba alaabaa kana itti uffisaa jedhutu jira moo sababni inni alaabaa kanaan akkasitti tolfamee taa'u maalidha? Kanaafuu kun mana amantaa osoo hin taane biiroo faannooti waan ta'eef bakka faannoo waatti walitti qabatu waan ta'eef baga gubate in xiqqaate ammallee kana feejuu gubachuudha qaba waan feetame. Egaa hin agarsiifti kanas wantoonni akkasitti dubbatamaa jiran baay'een arganii egaa tarii isaanis akkasitti otoo dubbachuu baatanii gaariidhaan jechuun warroota kana deeggaramuu danda'een amma danda'ametti kan amasitti viidiyoo kana fidee amma danda'ametti otoo sababa alaabaa kanaatiin otoo namni walitti bu'uu baatee amantaa fi amantaa walitti bu'uu baatee otoo manni amantaa sirrii jeeqamu baatee gaariidha waan ajaa'ibsiisan jechuudha. Maaliif amma danda'ametti wantoota akkasii wantoota rakkoo xixiqqaa siyaasaa wajjin qabu mana amantaa keessaa dhabamsiisuu kan immoo baasuu otoo dandeenye gaariidha jechuudha. Sagantaan yoo ta'e maaliif mana amantaa sabtu miidhamaa akkasumas immoo mootummaan biyya bulchuu achi keessatti rakkachuu danda'a jechuudha. Maaliif qaamota bakkee dhufantu rakkoo kana dhimma itti ba'a jechuudha. Kanaaf amma danda'ametti sirreessinu kan jedhu kaasuun barbaade. Amini harkatti galtaame alaabaa lumutti harkatti galtaame fedhu islaamaa haa ta'u fedhu kiristaanaa haa ta'u lib godhe waa takka rakkoo tan qabu gumaa takka hin qabu namni alaabaa lumutti hin deemu mootummaa biratti illee gumaa hin qabu hawaasa biratti illee gumaa hin qabu maal jechuun alaabaa lumutti santu diin Oromooti nama alaabaa lumutti san hin deemutu diin Oromooti kanaaf mana amantaa tokko irratti alaabaa lumutti yoo garte dandeettu irraa balleessi dadhabdu waliin gubi mana masjiida haa ta'u fedhu beete kiristaanaa haa ta'u mannummaa fedhe mee maal fiddan akkatti. Yaa kunis kanumadha. Kiristaanas yoo ta'e musliima alaabaa lumutti kan qabaate yookaan alaabaa ammayyaa kan durii kan qabaate tarkaanfii irratti fudhachuu qabaatadha kan inni jechaa jiru. Egaa naannee amma danda'ametti wantoota akkasii sana dhumarratti kanas hin jedhani wantoota akkasii sana dhabamsiisuun barbaachisaa jechuudha. Ammas mana amantaa kana keessaa yeroo baay'ee wantoonni akkasii kan mul'atan mana amantaa ortodoksiidha jechuudha. Kanaaf amma danda'ametti wantoota akkasii sana mana amantaa sana keessaa baasuudhaan nageenya mana amantichaatiif illee akkasumas illee nageenya amantootaatiif gaariidha waan ta'eef namni amantaa isaa bifa bilisummaa qabuun akka adeemsifatu akka hordofatu wantoota akkasii achi keessatti jiraachuun qabaatan jechuudha. Kanaaf siyaasarraa manni amantii gamayyuu bilisaa ta'u keessattuu manni amantaa ortodoksii sirriitti dhaabbattee filaaluu qabaatte jechuudha. Wantoonni akkasii sun barbaachisan jechuudha. Kaayyoon keenya kaayyoo mana amantaa sanaa waaqayyo wajjin wal quunnamudha. Kaayyoon keenya kaayyoo hafuuraati, kaayyoo foonii jechuudha. Waa'een addunyaa kan addunyaati. Siyaasni kan addunyaati. Manni amantaa kan fooniiti. Kanaaf manni amantaa kan hafuuraati. Kanaaf wantoota waliin quunnamne wantoota waliin fakkaanne walitti fudhannee callisnee kaayyoo keenya tokko sanaaf waa'ee dhimma amantii duwwaaf itti haa fayyadamnu. Egaa viidiyoon keenya irraa kana fakkaata. Viidiyoo biraa kana irratti nagaan jira.